Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota Oromiyaa International Broadcast. Oromiyaa International Broadcast irraa oduu isin dhageessifnaa utana isin dhageessu an Bayaan Abduu Jaliiliin. Godina Harargee Bahaa Gooroo guututti hojjettoonni mootummaa jiraachuu dadhabneeti jirra jaaniiti jiran. Keessaafu yeroo ammaa keessatti deeggarsa hidhala gabbaayii fi akkasuma deeggarsa karaalee garaagaraatiin mootummaan nurraa guuraa jiruun haalli jiruu fi jireenya keenyaa hedduu rakkisaadha jaaniiti jiran. Bal'ina sanaa akkatti aanutti simraan keenya. Harargee Bahaa Gooroo guututti hojjettoonni mootummaa jiraachuu dadhabneeti jirra jaan mindaa nu jiraachisuu dadhabee kana maqaa deeggarsaa jechuudhaan nu agabsaati jiran jaan. Fakkeenyaaf deeggarsa koronaa vaayirasii jaanii parsantii 50 dirqamaan doorsanii nu mallatteessaa jiran jaan. Deeggarsa haa caaluu jaanii ammas dirqamaan nu daraatii jiran jaan. Torbee dhufu ammas deeggarsa hidhala gabbaayii jechuun akka kororfatan dhagayaatii jirra. Baajata waraanaa fi milishaa nyaachisa waan dhabaniif maqaa koreetiin jaanii nyaachuuf deemu. Diinaaf qallaba kenninee dhiiga Oromoo jigsuun nuuf gahaa jechuudhaan dubbatan. Uummata keenyaaf hundaan nuuf dhaamsa kana nu gahaa jechuudhaan godina Harargee Bahaa Gooroo guuturraa dhaamsi nu geeti jira. Yaamicha qoqqobbii sirna nafxanyaa biyya bulchaa jiru irratti gaggeeffamuu qaba jechuudhaan hataman hojiirraa ooluu qaba jechuudhaan rogoyyoonni siyaasaa Oromoo lafa kaayaniiti jiran. Yaamicha qoqqobbii sirna nafxanyaa kan keessaafuu rogoyyoota siyaasaa babbeekamoo Oromootiin qophaa'e akka ta'an kanatti simbiraan keenya. Waamicha mormii qoqqobbii dinagdee sirna nafxanyaa Abiy Ahmad irratti gaggeeffamuu qabu rogoyyoonni siyaasaa babbeekamoon haala kanaan lafa kaayaniiti jiran. Mootummaan Abiy Ahmad lola gochaa fi jechaan mul'atu saba Oromoo irratti badeeti jira jaan. Oromoo ajjeesuu hidhuun dararuun hiraarsuun itti fufeeti jira. Hacaaluu ajjeesuudhaan agartuu keenya balleesseeti jira. Hooggantoota keenya hidhuudhaan Oromoo saba hoogganoota hin qabne godhuudhaaf tattaafachaati jira. Jaarmiyaalee siyaasaa Oromoo reebuudhaan waajjira isaanii irraa saamuudhaan akka Oromoon jaarmiyaa jabaa hin ijaaranneef kan ijaarrates akka hin jabeeffanne godheeti jira. Miidiyaa uummata Oromoo bal'aa kan ta'e OMN cufuudhaan sagalee Oromoo ugguruudhaan bal'inaan itti fufeeti jira. Miidiyaa Oromoo adda addaa saatelaayitii irraa buusuudhaan kaan immoo intarneetii cufuudhaan laamsheessuuf dhabamsiisuuf dhaadachaati jira. Miidiyaalee mootummaa adda addaa fi miidiyaalee nafxanyootaa mootummaadhaan deeggaramaniin fayyadamee uummata keenya sobaan maqaa xureessee olola yakkaa irratti oofaa gama propagaandaa siyaasaatiin maqaa fi kabajaa saba keenyaa balleessutti xiyyeeffatee dalagaati jira. Gaazexeessotaa fi akkasuma aktivistoota Oromoo hedduu badii tokko malee mana hidhaatti darbee sagalee nu dhabamsiisuuf tattaaffii guddaa godhaati jira. Aktivistoonni fi akkasuma beektonni Oromoo biyya alaa jiran rakkina uummatni keenya itti jiru akka addunyaatti hin ibsineef jecha miidiyaa hawaasaa kan akka feesbuukii fayyadaman irraa cufsiisuun duula guddaa gaggeessaati jira. Walumaa galatti mootummaan nafxanyaa Abiy Ahmad lola isaa xumuraa Oromiyaa irratti baneeti jira. Qeeroon mormii isaa itti fufa. Kaayyoon mormii marsaa ammaa sirna nafxanyaa Abiy Ahmadiin ijaaramee lafa qabachuuf totorra'aa jiru dinagdee Oromiyaa walboomtee akka ijaaramtuuf haala mijeessuudha. Dabalataanis mootummaan Abiy Ahmad humna horatee uummata keenya irratti tarkaanfii akka inni hin fudhanne laamsheessuudha. Kaayyoon keenya kan yeroo gabaabaa mootummaan nafxanyaa aangoo irra jiru hooggantoota siyaasaa Oromoo hidhee jiru akka hiikuuf harka micciiruudha. Bifuma kanaanis kallattiiwwan qabsoo armaan gadii qeeroon guutuu Oromiyaa irraa kennameeti jira. Uummanni Oromoo torbee darbe waamicha gabaa lagannaa waliif taasiseen guyyaa 5 walitti aansee adeemsisuudhaan injifannoowwan gurguddaa akka gonfate ni yaadatama. Mormii marsaa ammaa kana keessattis ammoo akka armaan gadii kanatti itti fufuta. Waamicha uggura geejjibaa guutummaa Oromiyaa wixata adoolessa 20 bara 2012 akka lakkoofsa biyyaatti wixata adoolessa 27 hanga bara 2020 irraa eegalee sochiin geejjibaa kamillee Oromiyaa keessa hin jiraatu ta'a. Daandiiwwan magaalota Oromiyaa wal agarsiisan marti guyyaa kana irraa kaasee cufaa ta'u. Haaluma kanaan daandiiwwan gurguddoo highways gara magaalaa Finfinnee geessan dabalatee geejjibni marti akka dhaabbatu waamicha dhiyeessina. Uggurri kun wixata 27 irraa eegalee hojii
irra oola. Cufiinsa daandiiwwan kana keessa ambulaansii irraa kan hafe sochiin geejjiba Oromiyaa keessa deemuu fi ba'umartii ni dhaabbata. Sochiin uggura geejjibaa marsaa kana daandiiwwan magaalota wal qunnamsiisan qofa irratti kan xiyyeeffatu waan ta'eef sochiin taaksii keessoo magaalaa fi akkasuma daldalli garaagaraa magaalota keessatti adeemsifamu kan itti fufuudha. Hariiroon magaalota garuu adda cita. Sochiin uggura geejjibaa marsaa kana daandiiwwan magaalota wal qunnamsiisu qofa irratti kan xiyyeeffatu waan ta'eef sochii taaksii keessoo magaalota daldalli garaagaraa magaalota keessatti adeemsifamu kan itti fufuudha. Hariiroon magaalota garuu adda cita. Waamicha uggura geejjibaa guutuu Oromiyaa kun hamma qeeroon ibsa baasee akka dhaabbatuuf ifatti waamicha dhiyeessutti kan itti fufuudha. Tarkaanfiilee jala bultii eegalan keessaa inni duraa tokkoffaan dinagdee mootummaa kana laamcheessuuf tooftaan jiru madda maallaqaa inni qabu gogsuu ta'uu qaba. Kanaaf uummatni keenya kallattiidhaan taa'ee alkallattiidhaan baankiiwwanii fi inshuraansii mootummaa naftanyaa kana deeggaran akka itti hin fayyadamne akkasumas baankii haaree amma sheeriin isaa gurguramaa jiru akka hin bitanne waamicha dhiyeessina. Lammaffaa mootummaan naftanyaa yakka adda addaa uummata keenya irratti raawwataa kan jiru maallaquma uummataa irraa guuruun fayyadamee akka ta'e ni beekama. Humna maallaqaa kana irraa cabsuuf jecha uummanni keenya mootummaaf gibira akka hin kafalle. Sadii gama tajaajila geejjibaatiin kanneen sheerii warra diina uummata keenyaa ijaaraman fayyadamuu dhiisuu haaluma kanaanis Oromiyaa keessatti akka hin sochoone ugguru. Afuraffaa gama miidiyaatiin duguuggaa sanyii saba Oromoo irratti labsame kanneen akka EBC Waltaa Abbaay Miidiyaa isaat akkasuma Maarajaa Tuubii fi Itiyootiib faanaa fi akkasuma kana fakkaatan uummanni keenya akka hin daawwanne akka hin dhageeffanne warri isa kana karaa sooshaal miidiyaatiin hordofuus unfollow godhuudhaan karaalee garaagaraatiin kan yuutuubiis ta'e karaalee garaagaraatiin akka hin hordofne odeeffannoos akka hin kennineef waamicha dhiyeessina. Shanaffaan qabeenya abbootii qabeenyaa kanneen sirna naftanyaa kana tajaajilanii fi kanneen aartist Haacaaluu ajjeesuu keessatti deeggarsa godhaman jaamanii shakkaman kanneen sirna kanaaf madda dinagdee ta'a kan uummatni Oromoo maqaa beeku qabeenya isaanii hunda irratti tarkaanfii ugguruu akka fudhatamu qoqqobbiin dinagdee akka irratti godhamu. Waamicha addaa tokkoffaa sabaa fi sablammoonni Itoophiyaa hiree fi hegereen keessan kan uummata Oromoon walitti kan hidhate ta'uun beekamaadha. Hawwiin keessanii fi kan uummata Oromoo wal fakkaataadha. Qabsoo heeraa fi seeraa biyya kabachiisuu qeerroon Oromoo eegalee jiru qabsoo keessanii. Kanaaf jecha akka qabsoo keenya deeggartanii nu cinaa dhaabbattan asumaan waamicha isiniif goona. Lammaffaa hojjettoonni mootummaa miseensa raayyaa ittisa biyyaa poolisii Oromiyaa humna addaa Oromiyaa akkasumas humna tikaa keessa kan tajaajilaa jirtan dhalattoonni Oromoo daraa uummata keessanii irra gahaa jiru akka hubattan ni abdanna. Qaamoleen mootummaa kan seentan lammii keessan tajaajiluuf malee dararuuf akka hin taane beeytanii yakka uummata Oromoo irratti akka hin raawwanne qabsoo uummanni Oromoo mirga isaa eegsisuuf adeemsisaa jiru dura akka hin dhaabbanne waamicha isiniif goona. Sadaffaa uummanni Oromoo kaadirii mootummaa wajjin qunnamtiin hawaasummaa qabu mara akka dhaabu waamicha isiniif goona. Afooshaa fi ijaarsa hawaasummaa keessa akka baafaman taasisuu gaafa du'an yoo gaafa miseensi maatii isaanii boqote akka awwaalcha hin dhayne gaafa ciree isaanii akka irratti hin argamne waamicha isiniif goona. Afuraffaa waltajjii kaadirii bilisiginnaa magaalattii ta'e baadiyyattis waamtuu irratti akka hin argamne waamicha isiniif dhiyeessina. Namoonni jaarsoliin biyyaa ofiin jechuudhaan durgoo fudhattanii yookiin fayyaalessummaadhaan jaarsummaan mootummaa kana umrii dheeressuuf olii gadi deemtan amma kaase akka hojii akkanaa irraa of qusattan waamicha goona. Hubachiisa tokkoffaa tarkaanfiiwwan armaan olii keessatti manneen barumsaa keellaawwan fayyaa namaa fi beeyladaa iddooleen leenjii qonnaan bulaa akka hin tuqamne wal hubachiifna. Lammaffaa tarkaanfiiwwan fudhataman marti xiyyeeffannaan isaanii mootummaan sirna naftanyaa seeraan ala aangoo qabatee jiru ta'uun beekamaadha. Kanaaf akkuma barsiifata qeeroon jaarmiyaaleen amantaa tokkolleen tuqamuu hin qaban sirumaayyuu gaafa danda'ame eegamsi taasifamuufii qaba. Jaarmiyaaleen amantii kan islaamas ta'e kan kiristaanas ta'e tokkolleen qarqarri bahuu hin qabu tuqamuu hin qabu inumaayyuu eeguudha qabdan. Akkuma baroota darban keessa taasifamaa ture sabaa fi sablammoota Oromiyaa keessa jiraatan qaama hawaasaa
keenyaati tokko hin qabdan kanaafuu sabaa fi sablammootaa fi manneen amantaa hunda akkuma kanaan dura eegumsi gochuufiin haalaan barbaachisaadha xumurratti akkuma armaan olitti ibsamee qabsoo uummanni Oromoo itti seenee jiru hanga mirga abbaa biyyummaa Oromoo mirkanaa'utti kan itti fufuta kanaaf qabsoon marsaa kana gaafa xumuramee tooftaan qabsoo guutummaa Oromiyaatti taasifamu marsaa haaraan akka labsamu gamanumaan isin hubachiifna injifannoon kan uummata Oromooti. Kibba Saudi naannoo Jiizaan keessatti lammiileen Itoophiyaa kuma 16 ol hidhamanii akka jiran konsilii Itoophiyaa Jiizaan himeetii jira. Bal'inootana akka taamtu simbraan keenya. Lammiileen Itoophiyaa hedduun karaa seeraan alaan daangaa ce'uun gammoojjii keessa qaxxaamuruun hojii barbaada gara biyyoota Arabaa ni deeman. Haa ta'u malee irra caalaan isaanii daangaa irratti humna nageenyaa biyyoota Arabaan qabamuun mana hidhaatti galfaman. Kaan ammoo erga achi gahanii hojii jalqabanii eeyyamaa jireenyaa waan hin qabne poolisiin qabamanii ni hidhamu. Kibba Saudii naannoo Jiizaan jaamii beekamu keessatti qofa manneen hidhaa 4 keessa lammiileen Itoophiyaa kuma 16 oliif hidhamanii akka jiran konsilii Itoophiyaa Jiizaan himeeti jira. Namni BBC'n afaan Oromoo Saudii magaalaa Riyaad irraa dubbise tokko yeroof nageenya maatii isaaf jecha akka maqaan isaa dhahamu hin feene ergaa hidhamne baatii dabreeti jira jeeti jira. Namni kun waggaa 2 dura Walloo Kamisee irraa karaa Yaman qaxxaamuruun Saudii galee jecha akka ture hima. Mana hidhaa amma keessa jiran keessa baatii oliif kutaa tokko keessa hanga nama 200 olii ta'anii akka hidhamanii jiranis BBC'tti himeeti jira. Namni akka isaan mana hidhaa kana keessa gadhiifaman tokkollee jara deemee keessaan kana barbaaduu fi inumaayyuu isaan kana akka mana hidhaarraa bahan namni dubbatu tokkollee hin jiru. Irra caalaan keenya bakka hojii keenya irraa nu qabanii kan ja'an kunis eeyyamaa jireenyaa hin qabdan jechuun akka ta'es himan. Namni guyyumaan isaanitti dabalamuun hidhamaa akka jiran himan. Mootummaan keessan isin dhiiseeti jira maal isiniif goonaa ja'anii nu dararu ja'an. Namni biraa ammas BBC'n dubbisee mana hidhaa Riyaad irraa dubbise Harargee aanaa Galamsoo irraa waggoota 3 dura Saudii deemuu himu baatii 5 hidhamee turu ni dubbata. Poolisiin lammiilee Itoophiyaa qabee kun isaan irraas miidhaa geessisaa jiraachuu hima. Kutaa hidhamee jiru keessa namoonni 200 ol akka jiran himee uffata halkanii tokko nama 5 tahanii akka uffatanii bulaa jiranis ni dubbata. Lammiilee Itoophiyaa hidhaa jiran kanneen kutaa tokko keessatti baay'inaan hidhamanii waan jiraniif dhukkubaaf saaxilamaa akka jiran himu. Dhukkuba koronaa vaayirasii ofirraa ittisuufis mijataa akka hin taane uffata tokko qooddachuu akka fayyadamaa jiran dubbatan. Nyaata qofa akka dhiyeessanii fi kan himan hidhamtoonni kunniin namni dhukkubsates yaalii gahaa argataa hin jiru jaan. Dhukkubni gogaa nama balleessu tokko mana hidhaa keessatti namoota hedduu miidhuus himanii nama nu gaafatus hin arganne jaan. Tolega daawwattoota keenya gaa kabajamoo fi jaalatamoo oduun arraaf Oromiyaa International Broadcast qamaaf qalbii uummata irraa isin biraan keenye kana fakkaata oduu biraatiin hamma walitti chaanutti an qabdu sana guutti isin biraan gee bayaan Abdii Jaliilii karaa teeknikaatii fi karaa hundaanuu arraaf oduulee qabnu asumarratti xumurraa yeroo biraa walitti chaanaa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.